gaaddisiisu hojiin gooftaa koo gammadeen jiraadha bara umurii koo. Eessaan deemaan gooftaa koo dhiise obsaanaan si eegaa harka koo bal'isee. Nan gaaddisiisu hojiin gooftaa koo gammadeen jiraadha bara umurii koo. Eessaan deemaan gooftaa koo dhiise obsaanaan si eegaa harka koo bal'isee. Ati ayyoo maaliif jaalesta ammas waan gaarii hojjechaa jirta. Qabeenyi keessi jalaa dhumeera waaqayyoon kan keessi daagateera. Qullaa kun bahee garaa kootti qullaa kun deebi'aa gara biyyootti. Waaqayyoon naaf kennee innis fudhatee haa eebbifamu maqaan isaa ulfaatee. Nan gaaddisiisu hojiin gooftaa koo gammadeen jiraadha bara umurii koo. Eessaan deemaan gooftaa koo dhiise obsaanaan si eegaa harka koo bal'isee. Ijoolleen keenyas nu jalaa dhumanii qabeenyi qabnus ni barbadaanii. Mee maal abdattee yoo salphattee arrabsii du'ii waaqan si daagatee. Soorummaan kunis hunduu kan saati nan daagatanaa garbicha saati. Waaqayyoon hundasaa inni nuuf kenna wanta gaarii obsaan eegganna. Nan gaaddisiisu hojiin gooftaa koo gammadeen jiraadha bara umurii koo. Eessaan deemaan gooftaa koo dhiise obsaanaan si eegaa harka koo bal'isee. Obsuun kunis hanga yoomitti wanti nuti qabnu silaa dhumeeti. Qaamni kee jijjitee jituufi sirraa anoo deemuufi kunoo ka'eera. Obsiyaa obsinuu maaf dhiphataati jireenyi lafarraa booddee darbaati. Ati maal taate kan akkaaf dhiphattu qabeenyaaf jettee gooftaa kee kan galtu. Nan gaaddisiisu hojiin gooftaa koo gammadeen jiraadha bara umurii koo. Eessaan deemaan gooftaa koo dhiise obsaanaan si eegaa harka koo bal'isee. Nan gaaddisiisu hojiin gooftaa koo gammadeen jiraadha bara umurii koo. Eessaan deemaan gooftaa koo dhiise obsaanaan si eegaa harka koo bal'isee. Iyyoob firoota isaatiif Waaqayyoon erga kadhatee booddee Waaqayyoo qabeenya isaa iddootti ni deebiseefi wanti inni qabaa tures dachaa lama hamma ta'utti ittiin dabalameefi kakaasee kan nu jalqabsiisees kan nu xumursiise. Waaqa abboolii keenyaaf galanni haa ta'u bara baraan. Ameen.